Galanni kan kee guddaadha ummiitiyaa. Nan lafaatii guddisee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatuun daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. Awwaniin hin qaradhu rabbii xiyaa. Akkasii naaf teessisu caayaatiyaa. Faana kee jalaan jira jannannini. Miila keessi dhungadha ummii ani. Faana kee jalaan jira jannannini. Miila keessi dhungadha ummii ani. Hoggayyuu bar'iifirraa na dursitaa, waan afaanii qabdullee na gorsitaa. Yoon uffata barbaadees na uffistaa, halkan kaatii raatisee na raffistaa. Yoon uffata barbaadees na uffistaa, halkan kaatii raatisee na raffistaa. Haadhatu rakkoo meeqaa nurra gartee. Garaa fi duyda irratti nu baattee. Ba'aa ulfaa keenyattis obsaan turtee. Nu dhaluuf hadhaa du'aa habbuuqattee. Anni kan kee guddaadha ummiitiyaa. Nan lafaatii guddisee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatuun daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. Qarayoo ijaatiyaa nuura qalbii. Waan isin madaaluun qabu ummii ani. Lubbutoo siifin kanaa yoo jaalalaa. Gammachuu tee argachuun natti tola. Lubbutoo siifin kanaa yoo jaalalaa. Gammachuu tee argachuun natti tola. Rooba qorroodoon jennee keessa deemtee, numa jecha aduunis kan gubattee. Waa'ee kee hoggaan dubbadhu ayyootiyaa, imimmaan dhangalaafti ijjiitiyaa. Waa'ee kee. Ulfinaa fi baatuun daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. Awwaniin hin qaradhu rabbii xiyaa. Akkasii naaf teessisu caayaatiyaa. Faana kee jalaan jira jannannini. Miila keessi dhungadha ummii ani. Faana kee jalaan jira jannannini. Miila keessi dhungadha ummii ani. Hoggayyuu bar'iifirraa na dursitaa, waan afaanii qabdullee na gorsitaa. Yoon uffata barbaadees na uffistaa, halkan kaatii raatisee na raffistaa. Yoon uffata barbaadees na uffistaa, halkan kaatii imimmaan dhangalaafti ijjiitiyaa. Waa'ee kee maalin hime maalin dhisaa? Lakkaawwitu waan fituu na rakkisaa. Lakkaawwitu waan fituu na rakkisaa. Anni kan kee guddaadha ummiitiyaa. Nan lafaatii guddisee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatuun daa'imaa. Dadhabee fadhe jennee hinumaa. Anni kan kee guddaadha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagantaa akkaataa jireenya takkaa'u akkaataa bultii irraa baanee gama akkaataa haadhaa fi haqa haadhaa fi abbaatti galle, insha Allahu ta'aalaa obboleeyyan keessan hunda afeera, tokkon hambisina. Insha Allahu ta'aalaa darsii barnoota islaamaa ka jam'aa islaamaa gaaddisa islaamaa irraa Naayiroobii irraa laayivii isinii dabru. Sheekha keenya, baga nagaan dhufte. جزاكم الله خيرا. Kalee dabarnee insha Allahu ta'ala. Duuba sheekha keenya gaa yoo rabbi fedhe ni dhagahamame. Obboleeyyan, mee ni dhagahama? Barreessaa. Barakallahu fiikum. Duuba insha Allahu ta'ala wanni gartee arraan tana gaa walit dhufnee fi sagantaa guddoo mata duree gartee ta'arra dura dabarsinarrallee guddoo, ta'arra dura dabarsinarrallee bareedduu, sagantaa of nu keessatti gaafiis yoo qabaatan boodarra nu erguu danda'anii, akka barnootaa ta'ee akka muhaadaraa ta'ee waa hunda of keessaa qaba. Ta'arraan dura gartee oofne tawaa'ee bultiidhaa qabxina keenya. Nama gartee viidiyoon sun hundi silaa rabbiin addunyaa tolchee hin baddu, gaaddisa islaamarra yoo seentan illee harkattan, akkasumatti yoo yuutuubii keenyarra illee dheetan harkattan jechuudha. Duuba arraan tana gartee haqa haadha fi abbaan laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqa isatti aansee haqa gartee isaa booda ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا جا ربي سبحانه وتعالى. حق هذا في أبا خنمي إن شاء الله تلين تقوى رد بدو متدرس ديمنا مي تقوى واي هذا في بمال التمي. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينك يدوبا، والله يعني لا أدري من أين أبدأ وإلى أين أنتهي. Bakka irraa eegalee bakkaan itti dhaabu hin beeku. Maaliif jennaan, arraan tana dubbii gartee akka malee samii fi dachiin gartee eega kalimaa laa ilaahi wanni isin dhaabbatteen haqa haadha abbaati. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala, obboleeyyan kiyya, dubbiin arraan tanaa tun wallaahi namni hundinuu gartee haqa haadha abbaa ni beeynaa jechuun ni mala. Laakiin ammoo akka beeynu sanitti abbaatti dalagu jiru Allahu a'lam. Duuba rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratu najmi keessatti gaafa rasuulli sallallahu alaihi wasallam makkaa jala dhaabbatee umarra kufaara irratti suuratu najmi qare. Aayatacha keessa jirturraa أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. ربي سبحانه وتعالى saboo isaan kun wahuma takkaan malee akkamnatti duniyaa irratti argaman moo warrummaa waa uumu sanuu isaan ijaa rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita warri gartee warra kaafira rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita dubbatu. Duba wayita rasulli sallallahu alaihi wasallam suuraa tana qaree fixe, فاسجدوا لله واعبدوه. Aayata tanarratti, suuraa tanarratti kaafirri guutuun ergamaa rabbii wajjin sallallahu alaihi wasallam sujuudan, nama tokko malee. Nama tokkichaa san duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala lola badrii keessatti waan inni godhe gartee seenaa beekamtu. Hanga gartee fuudhanii wayita warra kaan eela badrii guuran isa jaan, duuba wayita harka as qaban harki humna tana cita. Yoo as qaban humna kana cita. Yoo miila qaban jilba cita. Ifirraa gartee sakandii keessatti tortoree bakka gartee kaafiru makaanuu barbe silaa fuudhanii eela guuran isa eela guuruu dadhabanii achitti hallaattiin isa nyaatte jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala saboo isaan kun akkamnatti argaman moo warrummaa waa gartee uumu sanuu isaan ijaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Subhanallah. Duuba gartee arraan tana nuti duniyaa tanarratti argamuun, rabbiin duniyaa tanarra nu fiduun, wallaahi gartee lawlaa humu odoo haadha abbaan keenya sababaa isaatiin duniyaa sababaa isaaniitiin duniyaarra dhufuu baanne arraan tana nuti duniyaarra hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eega gartee tokkichummaa isaati sababa isaaniitiin as dhufne. Wakeefalaa akkamitti gartee nuti arraan tana haqa haadha abbaa jechuun bar waan namni tokko wanni ergamaa wanni gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa isaanii bar ofeeti. Odoo gartee wahuma feeteehu gooteef haqa isaanii numan guuttuu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duuba gartee arraan tana haadha abbaa keenyarraa fagoo jirra. Haadha abbaa keenyarraa gartee biyya adda addaa jirra. Haadha abbaan keenya akkuma gartee sagalee teenyaaf dheebotan sanitti suuraa teenyaafillee dheebotanii jiran. Guyyaa tokko gartee haati odoo abbaan arrii baasellee, maali, ilmi odoo arrii baasellee, haati silaa gartee isiif ijoolleedha gartee harka irra kaatteetuma mataa hunda gartee harkarra oofu feeti. Duuba insha Allahu ta'ala haqa haadha abbaa jechuun bakka gartee bu'uura gartee diin kanaati jechuudha. Yoo achirraa tolte diin keenya hundi tola. Achirraa bannaan ma'a salaamaadha, wanni irraa dubbatan hin jirtu. فإن من أكبر الحقوق على المسلم، haqa gartee ummata muslimaa, nama muslimaa, intala dhiiraa, intala araara Rabbi subhaana wa ta'aalaa kaaye, ammallee ta dirqama tun gartee yoo akkana godhan bira dabranii miti, ta dirqama taate, حق الوالدين، haqa gartee haadha fi abbaa. ولهذا قرنا سبحانه وتعالى كما قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين وبالوالدين إحسانا جاء ربي سبحانه وتعالى. ربي سبحانه وتعالى gabbaraa. شوف، eega haqa isaa dubbate, wanni guddoon haqa Rabbi سبحانه وتعالى. Haqa Rabbitti aansee واعبدوا الله jee, na gabbaraadhaa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Gabbartii san boodarra nama isan gabbarree jira. Rabbiin ni beeka jechuudha. Gabroottan isaa kanarraa jallaa jira, diriiraa jira. Eegas booda ولا تشركوا به شيئا jee. Waahuma takka na cinallee Abdulqaadiris ta'e, Sheekh Abalus ta'e, xaa'otas ta'e, waan gabbaramaa na biran qabinaa jee, وبالوالدين إحسانا إحسانا jee Rabbi سبحانه وتعالى. إخوة الإيمان والإسلام، haadha fi abbaa keeysaniif haqa tola itti oolaa jee. Arraan tana gartee مع الأسف duniyaa tanarraa godaannee namuutu biyya adda addaa jira. Haadha fi abbaan keenya biyya teenyaa rakkatan. Haadha fi abbaan keenya biyya teenya jiran, nama gartee haadha fi abbaa isaa telefoona hin dubbisne jira. Amatatti yeroo takka Naayiroobi irraa gartee dawwali boo haadhatee ummaatee gaafadhoo jetteen, maaliin qaban dawwala gartee numaan qabu bar mee maaliin jaan ummaan tiyya abbaa kiyya maaliin jaan jaan si galee. Saniifuu dubar mee aayaanni kun, sheekha, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, aayata ajaa'ibaati re. Aayata gartee haqa Rabbiitti aansee haadha fi abbaa fide. Aayaanni kun gartee aayata ajaa'ibaati. Mee akkamirraa gartee aayata kanarraa? Duraan dursee Rabbiin سبحانه وتعالى inuu gartee suuraa tana keessatti Rabbiin haqa haadha abbaa hin ajajneewu. Maal jee Rabbiin? وبالوالدين إحسانا. إحسانا. إحسانا jechuun afaan Arabaatti tola ooliinsa jechuudha. Maaliif Rabbi سبحانه وتعالى akkuma gartee aayata sana keessa jeetti وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم jee. Warra mu'minaa Rabbiin سبحانه وتعالى wayita dubbatu يغضوا من أبصارهم. يغضوا jechuun ija isaanii qaqqabatan jee malee Rabbiin qaqqabadhaan jenne. Maaliif warri mu'minaa wayita Rabbiin waan san dubbate numa godhan beekan. Rabbiin سبحانه وتعالى waan isaan, waan Rabbiin ajeessan, waan isaan numa godhaniif jecha haga qabatanii numa gaqqabatan jee Rabbiin سبحانه وتعالى. As keessatti illee إحسانا jee Rabbiin, na qofa gabbaraa, haadha abbaa keessan immoo tole. إحسان، أحسنوا إحسانا jechuu tolatti oola, tola oolinsa jee Rabbi سبحانه وتعالى. Tola inu afaan Arabaa keessatti waan gartee caalaa irra caalaa jaamuutu jira. Duuba Rabbi سبحانه وتعالى إحسانا jechuun kun أحسنوا إحسانا jechuu tola oola, tola oolinsa sadarkaa lammaffaa, tolinsa gartee sadarkaa lammaffaa irratti jecha gartee biggest akka jaan kan akkasitti gartee Rabbi سبحانه وتعالى akka irra caalutti jecha irra caaluun fide jechuudha. Maal si garsiisa duuba ayata tana keessatti? Rabbiin سبحانه وتعالى wayita muumintoota isaa ajaje, muumintoonni sun itti dalagan ayata kana. Arraan tana duuba nuti yaadachiisa malee namni duniyaa tanarra haqaa haadha abbaan hin beekne hin jiru. Cinaan keenya akkuma ati jettetti yoo maallaqa qabaachuu baadhee maaliin dubbisaa jee warra ta'u. Cinaan lammaffaa ammallee kasilaa gartee biyya dhaquu danda'u, yoon gartee biyya dhaqe maaliin geessaa fi gartee silaa galee isii ilaalee deebi'uu danda'u jechuudha. Abbas yoon gartee biyya teenya fooqii ijaare malee, takka biyya keenyatti gartee gibbii takka jaare, viillaa tokko jaare malee, akkamittiin biyya dhaqaa je'ee osoo inni taa'u haadhaa gartee haati isaa duubaaduu jirtu. Subhaanallah. Gurbaa tokkotu jaan duuba inni waraana ture. Waan gartee dhugaati wanni kun. Duuba wayita inni waraana ture, waraana keessaa gale. Waraana keessaa dhufee haadha laaluuf dhufe. Duuba haati waan jetteen jaan gurbaa kana: "Yaa ilma kiyyaa, amma meeqa takkaas hin argine, laalee sin quufne, na biraan deemin," jetteeni jaan. Bas tokko gaafa rabbi jammaa siniin dhufa, "Lakkii, ummaan hin deema." "Lakkii, mucaa kiyya, na biraan deemin, amma booda gartee mana kanatti na deebuu dhabuun malaa," jetteen. Duuba wayita haati kana jetteen didee ka'ee biraa kute. Baatii 4 moo 5 teesseeti ka'ee gartee akkasitti isiin duubarraa duute. Tee kadhattee na bira taayettee kadhattee dadhabdee jechuudha. Taraatti aantu wayita gartee inni waraanaa waan wayisa wal quba qaban. Waraanni gartee sa'aa 24 officer ta'ee gartee warratti hin dawwalu. Kaampii ta'a. Taraa taan gartee gisee inni ummaatii yaalaala jee mana galu, haati isaa qabri jirti. Akkasitti gartee kadhattee jala diddee jechuudha. Wallaahi gartee duuba obboleeyyan kiyya, meenurraa gartee hangamii hangam ka haadha abbaan keenya dheebuu keenya qaban ka dheeynee laaluu dandeenyu. Ammaan tan inumaa gartee haadha abbaa kabajuun wannuma taate hojaan bas khalaas. Aadaa gartee Yahudaa gizee ayyaana gartee ilmoon ilmi gizee yuunivarsiitii eebbifamu ilillii gartee haadhaaf qopheessuu. Waalaikum salaam warahmatullahi. Takkaa hoo gartee guyyaanii fi ayyaanni tokko jiru, takkaa wayita amanni haareen guute ilillii qopheessee fi dhaqee ilaalu. Bar inumaa guyyaa haadhaa jedhanii kabajamu jira. Guyyaa haadhaa. Mother's Day jedhanii. Kun hundinuu maali? Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه jee ergamaan Rabbii sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Odoo tokkoon isaanii boolla wakkallee seene jala seentan jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Duuba gartee haala santu obboleen kiyya nurraa mul'atu jira. Hanga dandeessutti ummaa ta'e gartee yooniif galgalaa ganama dawwaltee fi ummaa tiyya, eda nagaan naa bultee, arra nagaan naa ooltee, fayyaan ta'e tokkami jettee gartee, at least yoo hattaa dhaqanii ilaaluu dadhabanillee, yoo galgalaa ganama akkasitti dawwalanii fi gartee jajjabeessan maal qaba? Amma namni waan godhan baatii 1 fi 2 sadifaa ta'anii gizee gartee $100 faa erganiif bar tolotti oolu jirraa jedhan, ka gartee isiin waan itti oolte hin beeyin, ka waan isiin itti bulte hin beeyin. Bal inumaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam kun gartee inumaa haadha abbaan mataa jabaachuurraa akka taate hime. Maaliif jennaan, nama gartee silaa jihaadaaf bee'u deem deebii jeen, maalayyaa gartee kana gadaaf bee gizee fedhetti gartee inumaa maallaqa naqee fi yoo fedhe inumaa maallaqni siiseenee jeen gaafatu, Uno tolatti oolutti hin jiraami, rahima gartee maallaqa erguufitti hin jiraamii jaa jechuudha. بل ربي سبحانه وتعالى أوصى جل جلاله مالت ربين بالإحسان إليهما وصحبتهما. إسانتي تولو أولو هذا في أبا خينيتي، هذا في أبان مالك قفا متون إسان سرا بربادن، إسان مالك أسنتين سي بربادن، سغليت دغو فدان، قامان سي أركو فدان. بل إنما صحابوتا نيادتن حديثتي قدمنا إن شاء الله يادتشيساف، sahaabaa gartee jihaada galma dhufee jira. Rasuula Rabbii bira sallallahu alaihi wasallam, haadha fi abbaa keetirraa ni jiranii jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ee, ni jedhan bar jennaan, deem fajaahid jeen, deem gartee isaanitti toloolii jeen gartee. Si galee saniifuu obboleeyyan kiyyaa, takkaa jiru duniyaa irra facaane. Duuba gartee islaamummaan tola isaanii ooluu, saahibni isaan saahibuu ولو كان كافرا, haadha fi abbaan sun osoo kaafira ta'anillee, hadiisa Asmaa itti gad dhufna. ولكن لا يطيعهما في معصية الله, ammoo haadha fi abbaa kan kee ma'asiyaa dilirratti qaaliin godhan. Rabbi سبحانه وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير يا ربي سبحانه وتعالى. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه حملته أمه حملته أمه. Haati isaa garab baadhattee jechuudha jire. Haati isaa baadhattee baatii 9 akka gartee silaa nama fuudhe beeka. Namni jaartii qabu hogga ilmoo garaa qabdu akka ta'u beekta. Haati teenyalleen akkasin nu dhalte jechuudha. Mee ayaanni kun ma'anaan isaa maali? ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه يا ربي سبحانه وتعالى. Duuba Rabbi سبحانه وتعالى waan ajaa'ibaa ta'e sana keessatti haasa'u. Amma beektaa, duniyaan tun انقلبت الموازين. Duniyaan faallaa taate. Haalli gartee amma qilleensi ammaan tana duniyaa irratti arraan tana keessa jirru kun faallaa ta'e. Subhaanallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nin dhaammadhee je. Ni dhaa wawassaynaa ni dhaammanne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. If guddisee ni dhaammanne biwaalideehi ihsaana. Akkuma reefu jenne sanitti haadha abbatti tola oolinsa tola oolu dhaammannee je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hamalathu ummuhu wahnan. Rabbiin tola ooluu dhaammannee jennaan akka waan gartee daleessifachuu dhaammannee deebite jechuudha zamana keenya har'aan tanaa kana. Intalti iskuula qaraati. Haadhaatu gartee faxara godhee eega, laaqana godhee eega, hiraata godhee eega, isiin gartee inumaa boosiiwu. Akkuma gartee abbaa manaatti nyaanni isii naqamee achi taa'a yoo sun naqamuu baate hin beeknu gaaboo nuti isiniif. Waa meeqa isin hin dandeenyu nuti jettee haadha gartee oofaan lafarra oofte jechuudha. Akkasuma ammallee dhiira teenya yoo fudhanne ka garii gartee jaartii je'ee haadha warra gartee haadha abbaa isiniin fixa juunii jira. Ka gartee mancaa fudhatee mana dhaquufii jira. Ka gartee warri magaalaa yoo taatellee qabeenya gartee warraa saamuu jira. Fuudhee gartee qabeenya warraa saamee deemee gartee manatti ijaarata yoo fedhe gartee deemee ittiin fuudha jaa. Subhaanallah. Wallaahi duuba gartee namni haadha abbaa irraan tana boochise bohu malee hin taane. Zabana tokko dhufaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gaafa kaan gartee waa'ee arkaana imaanaa gaafa gartee Jibriil dhufee isa gaafate fa'akhbirni ani saa'a. Mee qiyaamaa irraa yaana Muhammad guyyaan qiyaamaa sun yoomi naa himi jeen qiyaamaa guyyaa isin taate. Wayita kana duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan jeen mal mas'uulu anahaa bi'a'lama min as-saa'il jeen. Mal mas'uulu anahaa bi'a'lama min as-saa'il. Ka gaafatame ka gaafaterra ka beeku waan taane jeen qiyaamaa maalittiin irraa beeka qiyaamaa rabbii guyyaa isin taatu beeka. Faakhbirni an imaaratihaa. Khalaas bas eega gartee guyyaa qiyaamaa hin beekne amma beektaa sahaaba barsiisuu deema. Mee mallattoo gartee guyyaa qiyaamaa san naa himii jeen Jibriil Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Mee hadiisni kun naafisii karra fassaramu Rabbumaatu beekaa dhageeffadhu waan ajaa'ibaa obboleessa kiyya. Takkaa gartee obboleettiiti. Waan jeen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam an talidal amatu rabbataha. Gabrittiin Rabbi intalti gartee Rabbi gabbartu ta mu'minaa takka gooftaa gartee akka gabraatti isii daleessisu ifi dhaluudha jeen Rabbiin maali Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. هذه عمارة علامة يوم القيامة mallattoo gartee guyyaa qiyaamaarraa nuti teenyee gartee haadha abbaa daleessifatu nuti teenyee gartee nyaata ummaan teenya nuuf goote akka gartee daleetu teenyaa nyaachu nuti teenyee gartee ummaan teenya mana nuuf haxaa'u nuti teenyee gartee ummaan teenya nuti dubartiin teenya gartee mana teessee haati kushiinaa keessa taa'u obboleeyyan kiyya. Akkasuma ammallee hadardaraalleen inni kiisha haayyatee karaarra deema. Haati gartee ganda deemtee bishaan duydarra waraabdi. Deemtee qoraan duydarra fe'atti. Ilma kana guddisuudhaaf. Inni gartee inumaa gartee iskuula qaraa takka maariyyoodhaa gartee quba jinsii quba lama jinsii haatee deema jechuudha. Leezara uffatee deema. Haadhaatu mana keessa akka daleetuutti isa guddisa jechuudha. Duba inuu gartee dhiira dhiisi dubartii teenya taarraan tana wallaahi gartee ta haati sodaaf ittiin dubbanne hangamii hangam ta gartee irra haati sodaaf maqaa isiin kaaf narraa dhiisaa isiin gartee teesseetuma yoo irra najaarraa baane moo yoo gar aara isiitiif yoo gartee haati isii ajajjee isiin kushiinaa seentee birciqoo caccabsiti seentee gartee waa gubdi seentee darsa waliin tumti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yoo niif gartee dardaromte maaliif hin oromne adda gartee haadha teessee mana keessa haadha gubdee gartee dilii ibidda gartee ibidda dilii ibidda itti seentu yoo oomishattu. Subhaanallah duuba gartee akhil muslim ukhtil muslima obboleessa kiyya ka islaamaa obboleettii tiyya ka islaamaa ummaa tee yoo dandeesse khaddami khaddamuun dirqama yoo khaddamuu baatte azaan godhin. Laa ilaaha illallah subhaanallah. Duuba amma wallaahi gartee haadha arrabsuu jira. Intala haadha arrabsuu jira. Ija tiyya tanaan rabbiin maal agarsiise lafuma waliin keessa jiru tanatti intala haadha dura dhaabbattee gartee harkan itti godhattee mee kun na tuqi isiin nama. Mee na tuqi. Haadha isii dhalteen waan Rabbiin ijaan nagarsiise jechuudha. Mee na tuqi isiin nama. Si galtee maadha naquulu amaama rabbal caalamiin. Obboleeyyan kiyya, fuula Rabbiitti maal himanna, obboleeyyan kiyya? Wallaahi, ergamaan Rabbii bar sallallahu alaihi wasallam naafi isinis gaa warra gartee يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Maal jee Rabbi سبحانه وتعالى؟ وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko minbara ol bahee jedhan. فقال آمين آمين آمين، فتعجب الأصحاب. Sahabaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ajaa'iban. Wayita inni gartee khutbaa irraa bahe, yaa ergamaa Rabbii, arra waan dur hin goone gootaa, maali amriin akkana? Eenyu namni ati jalaa amiin jettu kun? Maali wanni ati amiin jettu sanoo janiin ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Duuba obboleeyyan kiyya, yoo soomana taatellee soomani dheengada dabre, yoo haadha abbaa taatellee takkaa du'anii dabranii, takkaa lubbuun nu jiran, akka hundattuu nurra fasaramaa dhageeffadhu. Waan jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam: من أدرك رمضان فلم يغفر له. الله أكبر. Nama gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a Ramadaanaa isa dhaqqabsiisee, ji'a kana keessa gartee osoo inni fuula kiyya dhaabbatee boohee gartee ani isaa rifadhee isaan araaramin, gaafni inni gartee na yaadatee na boohee gartee ani isa araaramu hin jiruuti, ibidda keessa Rabbi haa fageessu, amiin ji'inaan jee Jibriil. Jibriil jaa. Jibriiliitu amiin jii jaan ergamaa Rabbiitiin. Ka abaaru Jibriili, ka amiin jaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Irra caalaa gartee makhluuqa Rabbiiti warri lameenuu. Naam. أشرف الخلق في السماء وأشرف الخلق في الأرض. نعم. Irra caalaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee guyyaa takka akkanatti gartee foon re'ee akkana kutateet, أنا سيد ابن آدم ولا فخر jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ani irra caalaa ilmaan Aadam, dhaadannaa fi miti jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Duuba kanaatu amiin jaa. Ka gartee abaaroo مطاع ثم أمين. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee maleekota samii bira faarse, warra dachii bira faarse, san bira kutee jeneraala gartee warra samiitii fi dachii tanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waliigalaa godhe. Kana kan Jibriil alayhi salaamu warra kana gartee ka abaaru kana ka jala amiin joo kana. Allahu akbar. Deebi'u duuba deebi'ee amma ka gartee nuti mawduun keessa jiru haadha abbaati waan jee duuba: من أدرك أبويه, nama haadha abbaasaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa dhaqqabsiisee jira. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa isaaniitiin jannata isan naqin, Rabbii ibidda keessa haa fageessu naan jee jeeban. فقلت آمين فقلت آمين. Duuba gartee obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wallaahi nama gartee kana duraa boo Rabbuma tokkicha qofaaf beeka. Waan jaan duuba culamaayin: أماه لو كانت عمري بيدي لزدتك, yoo gartee silaa umriin harka kiyya jiraatte siifin dabalaa jaan. Ta gartee meeqaa meeqa ta gartee osoo guyyaa takka nurraa hin gammadin duniyaa tanarraa garte. Takkaa meeqaa meeqa gartee ta osoo gartee nuti isiin arkin, takkaa gartee osoo isiin nu arkin, osoo gartee nuuf yaadduu, osoo nu yaadduu duniyaa tanarraa galte, obboleeyyan kiyya. Subhaanallah. اللهم اغفر لأبوينا. آمين. Yaa Rabbi, haadha abbaa keenyaaf araarami. اللهم آمين. Duuba gartee obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka malee gartee jajjabeesse. Guyyaan akkuma reefu isinii himne, nuti wal yaadachiisuuf dhufne malee isinurra beekuun mala. Hadiisa gartee amma dubbachuu jiru kana isinurra beekuun mala. Gizee hunda gartee daawaa irraa godhan. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa وذكر فإن الذكرى فإن الذكرى تنفع المؤمنين jee. Akka gartee mee yoo gartee teenyaafillee isin yaadachiisuu kana keessa teenyaafillee gartee haadha abbaa keenya yaadanne jechuudhaaf, haadha abbaan jiraataniif waan ajirii gartee gurguddaa isaan qabaachuurraa jiraataniif du'aniif namarraan bu'u galanni isaanii. Subhaanallah. Duuba asirratti waan yaadachiiste. Seenaa dhalaa jedhan seenaa ajaa'ibaa takkaattu sammuu keessa na dhufe. Gurbaa tokko, gurbaan kun ummaan isaa ija hin qabdu. Duuba ummaan isaa itti laffaatee guddistee, barnoota baratee bakka gahee jaartii fuudhe. Jaartii fuudhee jennaani haadha fi jaartii wal barsiisuu sodaate. Haati isaa ija hin qabdu hin jee. Subhaanallah. Haadha isaa dheefa magaalaa jiru sanirraa jaartii isaa, ilmoo isaa fudhatee magaalaa bira gale. Duuba haati tun yeroo hedduun iyyaafatti, ilmoon tiyya tun eessa deemette. Haati isaa bal'aadhaa, ija takka hin qabdu. Inni ija haadhaa tana dheessa. Ammoo haati isa ba'attee, irra fincaanee, irratti sagaraa ba'ee, kana hunda obsitee fi garatti Rabbiin ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن jaa. Rabbiin dadhabbii irraa taate cinqiidhaan wayita dhaltu taan operaasiyoonan dhalti. Wayita dhaltu taan rakkattee sa'aa 8, sa'aa 9, guyyaa 2 faa cimimmuun itti turtee dhalte Rabbi سبحانه وتعالى. Subhaanallah. Akkasuma hojii isa luusistee amata 2 faa, hanga amata 2 guusisti ilmoo tana. Eegas booda akkasumatti kanaa waliin ilmoon haadha dheessiti wallah. Subhaanallah. Ilmoon tun, haati tun ilma isii kana barbaada, bara mucaan kan kee ganda akkana akkanaa, biyya akkana akkanaa jira jedhaniitii ergan gartee kana. Duuba ijoolleen isaa gurguddattee jirti. Haati dheeyxee hulaa dhadhootte. Wayita haati hulaa dhadhoottu, "Eenyu?" jedhanii ijoolleen gabbaanii. Ijoolleen laaltee ol deebitee, qaallittii dullattii takka ta'e hin qabne jedhaniin. Asii miti jedhanii jeen gartee haadha beek. Manni gartee gurbaa keetii asii miti jedhanii jeeni ifirraa qajeelti. Haati guyyaa kaan hoteela bultee, guyyaa 2, 3 bultee haatee ifirraa biyya galtee, garuu ammoo hoteela akkana akkana galgala tokko gurbaa isii kana osoo hin deemin dura hiraata afeerte. Nyaata gartee afeertee, inni jaartii fi ilmaan achuma dhiisee kophaa dhufe. Bar jaartiin akka haadha agartu fedhu ajaa'iba, bar waan ajaa'ibaati. Subhaanallah. Nama haadha fi abbaan mataa jabaatu. Duba hiraata san isiin waan jetteen, jaartii teetii fi ilmaan keetii wajji kottu jettee maallaqa guutuu kafaltee, haati miskiinni tun eeyde jechuudha. Wayita gartee inni hoteela dhufu waraqaa guddoo barreeffamtu takkaa jira. Maallaqni kafalamee jira, nyaata keessan nyaadhaa jee warri hoteelaa ajajee fi nyaata isaanii nyaatanii waraqaa san dubbisuu seenu duuba. Waraqaa waan jettu, "Yaa ilma kiyya, ati gartee ija tiyyaaf na dheessite," jetteen. Sii gaafa ijoolleedhaa ijiti sirraa baddee jetteen iji takka. Isaa gaafa ijoollee gurbaa xiqqaa kana iji takka irraa baddee jennaan, haati ilmoon tiyya ilmoo namaati walaa qixxoottu jechuudhaaf ija isii baastee kana ta'eef. الله أكبر. Ilmoon tiyya ilmoo biraati wal haa qixxaatu jechuudhaan ija isii baastee ilmoo isii ija kana ta'eef. Bar ija tanallee wanni hin dhabeef si'atta itti barreessite jechuudha irratti. Garuu haati sun achiin duute. Osoo inni mataa itti jabaatu, osoo ilmaan isarraa dheessu, jaartirraa dheessu, sababa ija haadhaatiin iji inni irra uffatee deemu sun ta haadhaati jechuudha. Haadha fi abbaan sadarkaan isaan islaamummaa keessatti qaban kana. Ammoo gartee yoo isaan gartee ma'asiyaa, dilii, Rabbitti shirkii godhi si ajajaniin ajajamtu, sanii ala immoo qaaliin haadha fi abbaa, osoo bar haadha fi abbaa kee duudarra baattee hajji deemaanii oolte amatarraa hin bu'u bar. Si galee, haadha fi abbaa keenya gartee akkaan kabajuu qabna. Haadha fi abbaa keenya gartee jaalachuu qabna. Haadha fi abbaan keenya waa hundarra nu caalan. Ilmaan keenyarra caalan. Haadha manaa keenyarra nu caalan. Obboleeyyan keenyarra caalan, deebi'anii dhalatan. Si galee, seenaa akkanaa tana faattu dabre jechuu gartee uummata dura keessatti. Haadha fi abbaan laal, amma nu keessaa nama gartee haadha fi abbaa amatan dubbisnee jira. Si galee, nama nagayaa, nama gaarii, gurbaa tokko kaakumaa tana qubata jedhanii amma ni kute. Rabbiin bakka keessatti khayrii haa kennuufi. Gurbaan kuni ummaa isaa tana dubbisuudhaaf $500 namarraa liqii kadhate. $500 naa liqeessi, uummatii tanan gammachiisee dawwalee gammachiisaa jeen. Haadha tiyya harka qullaa hin dubbisu jeeti. Haadha dawwalee, "Yaa ummaa tiyya, mucaan kee taajiree dhageessee," jeen. "Ilmi kee taajiree dhageey, hoo maallaqa akkanaa bakka kanatti illee si erge fudhadhu," jeen. Haati gaammaan tana maallaqa sanirra ilmi kiyya taajiree kana himatti bara. Ganda keessa deemte, bara ilmi kiyya taajiree maallaqa akkan naa ergeetti ilaal. Wallaahi gurbaan sun biyya sanitti akka malee rakkate kaakumaa san. Shilingii takka hin qabne namarraa liqeeffate. Wallaahi Rabbiin irraa kafale. Nin kafalaa jeen. Guyyaa kaan hogga inni deebi'ee qaallicha bira dhaqu isa bira dalagaa maal jeen jee. Aboo gartee ati maallaqa san mee maaliif hajaatamiif narraa liqeeffatte naa himii jeen jee. Bara akkattiin ummaa tiyya kana jee gammachiisee naan wallaahi ofiisii godhe jeen maallaqa sanillee. Fudhadhu jeen gartee. Gurbaan sun hin turre baatii takka ture karaa Ameerikaa kute. Ameerika irraa akkasitti haadha isaa tajaajilu xooru jira hajji geessee waan adda addaati. Du'aayii fudhatee jechuudha haadha fi abbaarraa. Nuti arraan teenya namni keenya hagamii haadha fi abbaan keenya biyyaa nu dheebotan haadha fi abbaan keenya biyyaa gartee nu eeggatan si galee saniifuu haqni haadha fi abbaa kun guddaadha. Ambiyoonni illeen haqa haadha fi abbaa kana gartee walii dhaamu turan. Nabiyyillaahi Isaan alayhi salaam wabarran biwaalidatii walam yaj'alnii jabbaaran shaqiyya jedhu ture. Mi'a asirratti sheekha waan gartee idattoo qabaatte. Duba wallaahi yaa man tamlikiina aljannata taxta alqadam. Wallaahi waan akka malee gartee ماذا تقول أمام الله يا عبد الله؟ ماذا تقول أمام الله يا أمة الله؟ يا قبرتش ربي يا قبرتي ربي. Mee duuba gartee gaafa har'a duniyaa irratti gartee osoo akiraan sun hin gahin gartee ati har'a haadha dheessite. Fuula rabbii maal jettee dhaquuf teessa? Subhaanallah. Waan kanarratti dubbii wayin na yaadachiifte. Wanni kun rakkinni kun bal'inaan gartee keessaafuu biyya teenya akka malee jira. Akka malee. Fakkeenyaaf faamilee garii argita. Ta gartee haadha abbaa haadha gartee biyyarraa baadiyyaarraa magaalaa fideeti daleedduu manaati. Allahu akbar. Intalti isaa soofaarra teessi ta mana keessa daleedduu haadha isaati. Subhaana rabbi. Yoo feete intalti tun maal jettiin ni beekta haadhaan. Hiriyaa isiitiin daleedduu tiyyaa ittiin. Daleedduu teenya. Daleedduu teenya ittiin. Takka hoo gartee yoo gartee amma takka ifi yuunivarsiitii qaroo jiraatellee yoo ifiif gartee wanni sadarkaa takka qabaatellee maal jaan saahibban isaatiin bar gartee biyyatti baadiyyaa teenyatti ganda tokko nuti nagarraan na dubbisanii jaan. Wallaahi gartee nama akkasitti abbaa baadiyyaa teenya irraa dhufee je'ee gartee akkasitti dho'isuu jira jaan. Haadha akkasitti dho'isan. Taan gartee daleessuu godhe gosifatti. Subhaanallah. Duuba gartee obboleeyyan kiyya ka gartee san bira kutee manaa baafatu jira. Haadha gartee isa dhalte manaa baafatu. Ta haadha isii dhalte manaa baafatu. Ka san bira kutee haadha abbaa kasasuu jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gurbaadhaan guyyaa kan deemiiti. Maal jeen gurbaan ergamaan Rabbii bira dhufee sallallahu alaihi wasallam abbaan kiyya kunoo gartee akkana maallaqa kiyyanarraa fudhatee maariyyoo kiyyanarraa fudhatee jeete abbaa himate. Anta wa maaluka li abiika jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Atii fi horiin keetilleen ka abbeetiiti jeen ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Duuba gartee obboleen kiyya arraan tana zabana gartee ilmoon abbaa kasastu. Zabana akkasuma gartee ilmoon haadha manaa baaftu. Zabana akkasuma ammallee gartee ilmoon haadha daleessifattu. Wallaahi gartee kun zabanarraa boodaati. Kasan bira kutee gartee namni akka hiriyaatti wahuma takkatti gartee yoo fedhan maqaa yaaman yoo fedhan gartee inuu bar waan biroo bira kutanii bar ummanni gartee sahaabaadhaa radiyallahu anhum. Haadha gartee wayita dubbisan duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko nu hime. Sallallahu alaihi wasallam. Akka gartee ammaan tanaati jette ka gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababa haadhaatti boolla inni keessaa silaa hin baane Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa baase. Allahu akbar. Maal jee gurbaan kun wayita gartee rakkoo san hima akkatti keessaa ba'e himu. Wallaahi duuba an gartee haadha abbaan qabaa jee. Haadha abbaan kiyya ka gartee dulloomanii waan takka gartee godhachuu hin dandeenye. Ani tiisitee gaalaatti jee. Gaalli kiyya guyyaa gizee garii naan fagaata jee. Gizeen galee faa isaan ni rafan jee. Wallaahi odoo ilmoon tiyya na jalaa boochu. Haati tiyya na jalaa boochu. Maali jaartii tiyya na jalaa boochu. Isaan aanan kana xiqqeessa takka illee nu baasu jee. Akkasittiin gartee guyyaa tokko isaan hirribaa ka'uu didanii osoon an dhaabbadhuu gartee salaanni subiinatti azaaname. Allahu akbar. Aanan gartee ilmoo xixiqqoo daa'ima xixiqqoo kana dhuguu dhorkee haadha abbaadhaaf jecha. Subhaana rabbi. Osoon an kasi dhaabbadhuuti nabbarihee jee. Duuba gartee yaa rabbi jee. Eega gartee isaan bare na barihe boodaan isaan hirribaa kaanaan isaan obaasee achi booda ijoollee hirribaa kaasee obaasee jedhe. Yaa Rabbi, yoon an gartee aayata keetti dalaguudhaaf kabajaa teetiif yoon gartee an akkasitti gartee haadha abbaa kiyya gubbaa gartee aanan qabee dhaabbachaa kabulu taate, yaa Rabbi nurraa baniin jeeje. Allahu Akbar. Fafarajat. Akkasin Rabbii subhaanahu wa ta'ala irraa bane goda san. Duba gartee obboleeyyan kiyya, haadha abbaan waan nuti gartee duniyaa irratti rakkoo keessaa ittiin baanu. Wallaahi gartee nama haadha abbaa khaddamu, nama haadha abbaa gammachiisu, yeruma takka mee isaa cinqii keessa bu'ee cinqii san keessatti hafu arge. Yoo gartee cinqii keessaa bahuu dadhabde, haadha abbaa tola oli. Yoo cinqii keessaa gartee miskiinummaan sirraa achi deemuu didde, ummaa tee du'aa goosifadhu. Yoo gartee jaartiin tee si jallatte, haadha abbaa kee du'aa goosifadhu. Maal jee raayyaan abbaa macaawwatu dubbatu bara. Haadha abbaa isaatiif je'ee jaartii jecha loluun jira jee, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi. Hedduu duuba gartee gostitu. Ha gartee yoo isiin intala tana fuudhin jetteen boodam taate, gartee haadha tun haadha taatee miti je'ee gartee haadhaan lolu jira. Intala gartee inni fuudhuuf deemu bara intala ambaa ta'a guyyaa keessaa itti dhufte. Ta gartee akkasuma ammallee eegasii mana keessa dhuftee ati gartee maal asii haadha abbaa kiyya jechaa oolta. Wallaahi nama akkasiitiin beekaa. Ka gartee haadha gurbaan kiyya eega fuudhe kunoo telefoona narraa jijjiirratee yoo namaanillee itti geessaa jeen ilmi kiyya nan dubbisuu kaja'u. Allahu Akbar. Si galtee akkasuma ammallee gurbaa garii jira. Ka akkasuma ammallee intala namaa wayita fuudhe haadha warra haadha abbaa isii garagalchu. Ta'e intala gurbaa namaa wayita heerumte haadha abbatti isa kana garagalchitu. Subhaanallah. Wallaahi tun duuba gartee ta ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Nabi Allah Ibrahim warri hulaa tanaa jijjiiri jeen gaafa kaan. Subhanallah. Waan biroon goonee beek, intalti wayita inni dhaqe waswa cinqii haasoyte. Waan nyaannu hin qabnu, kunoo gammoojjii keessa jirraa, maal maal jettee isin cinqii haasoynaan, warri mana keetii kana jijjiiri numa jeellaan waan biroo takka illee hin jenneen. Maaliif jennaan, arra tun gartee faamilii diiguu deemti. Duuba gartee obboleettii yoo gartee waan hin ansiin jiru kana dhageessu taate, yoo takkasii Rabbi sin godhini, yoo takkasii taate irraa toobadhu. Abbaa mana kiyyaa yoo haadha abbaa keetii tolte gartee naafillee tolta. Yoo haadha abbaa keetiif tolte gartee haadha abbaa kiyyaafillee tolta. Waan dandeessu haadha abbaa kee cinaa dhaabbadhuun haadha abbaa kee gammachiisi, du'aa'ii nu goosisi. Haadha abbaa kiyyallee gartee waan Rabbii si laaffiseen gartee gammachiisi, du'aa'ii nu goosisi jiin. Akkasuma ammallee gartee yaa gurba, atilleen akkasumatti gartee intala qaalii, intala gartee jallina haadha abbaa si ajajju qaaliin godhin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyatti isaan hongeesse warra gartee qaalii haadha abbaa hin goone. Maal jee Nabiyyi Allah Ciisaan akkumaati jette ولم kanatti يجعلني جبارا شقيا. Jabbaaran Shaqiyya. shaqiyya, honga waan hin goone jee. Allahu Akbar. Maali kun amma namni gartee qaalii haadhaan goone hongawa. Namni qaalii abbaan goone hongawa. Duuba obboleeyyan kiyya, ka gartee walitti aarree ana bara haadha abbaa kiyya waliin dubbisnuu kajuu jira. Allahu Akbar. Ka gartee anummaa tiyya walitti aarree waliin dubbisnuu kajuu jira. Allahu Akbar. Mee gartee obboleessa kiyya, ati dhabamarraa isaantu si argamsiise, akka gartee isaanii wajji caayaa teessee gartee haadha abbaa kee hiriyaa gootee himachuu feeta. Haadha abbaa kee cidhaa dhaabbattee gartee koortii dhaabbattee gartee koortii haa isinii murteessitu feeta. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duuba gartee obboleeyyan kiyya, haa waan fedhan si godhani, mee gartee ati dhiifama ji'ini, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan ati gartee cinqatte hundaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif dhiisa. Qissa ajaa'ibaa takka yaadadde ammas. Qissa ajiibaa. Tawaan ajaa'ibaa takka na yaadachiiste. Bakka intala gartee haadha fi abbaa intala jecha haadha fi abbaa isaatiin wal lola. Haadha fi abbaa isaa mana ari'a. Haadha fi abbaa isa jallata. Intalti yoo isiin sii ta'uu baatte ta biraa fuuta beeki. Garuu haadha fi abbaan kee du'anii deebi'anii. Innaa lillaahi wa Qissa ajaa'ibaa dhagaye. Guyyaa aruuza isaati. Haati lubbuun jirti, ilmi kiyya naa fuudhee ilma isaa harkuun fedhattee fuusisti. Qabeenya isii waan qabdu kanniteefi halkan aruuza seenuu deeman haati nyaata goote waa hunda dhiyeessitee keessee fi biraa dabarte. Intalti aruuztittiin ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qajeelche intala mu'uminaati, ummaa ta'e yaami ni waliin haa nyaattu jennaan, dhiisi. Isii achumatti nyaatti jeen gartee. Aboo taraa lammadaa ummaa tee nu yaami, ummaan tee dadhabaa oolte, aruuza kanaaf laffaa oolte, nu waliin haa nyaattu. Dhiisi, achi nyaattiin sin jee. Taraa sadaffaa, aboo gurbaa, aboo ummaa tee deem yaami haa hojii nyaattu jennaani, huccuu aruuzaa ta'u uffatte ifirraa fuutee jijjiirattee dhiistee kutte. Allahu akbar. Intala ajaa'ibaa dhagayi. Seenaa ajaa'ibaati duuba. Allahu akbar. Wallaahi jette namni haadha isaan kabajani nan kabaju jette. Allahu akbar. Intala dhalaa akkana jaa beeki. Subhaan. Gaafannaan maaliif akkas goote, maaliif guyyaa aruuza keetii akkas goote jennaan, wallaahi Rabbiin nama isa naa caalu inni taajira ta'ullee kasan caalu ka ilmaan ajaa'ibaa irraa dhalu naa kanna. Maaliif namni intala haadha, namni haadha isaan kabajne abadan gonkumaa'u nan kabajuu jette. Wallaahi jette amata dheeraa booda, amata 10 booda intala tana ilmaan gaggaarii, ilmaan khayrii, ilmaan Rabbi sodaatu if cinaa hiriirsitee akkatti ilmaan isiidhaa kun haadha tana gartee ifii ol fuudhanii deemaniin. Osoo deemtuu nama shohoraa tokko, nama gartee rakkataa tokko hararratti yaa miskiina sadaqaa naa buusaa yoo agarte beeyten jaarsa sani. Allah. Jaarsa guyyaa san dhiistee achii deemte ka haadhan mataa jabaate sani intaloon tun gartee agartee yaamtee ijoollee isiidhaa nama kana qaama irraa huccuu godhaa, qaama haa dhiqatu, nyaata nyaachisaa, maallaqa illee waan kiishaa kannaa fi qajeelcha jetteen tola oolteef jechuudha. Garaa ittiin jabaanne. Subhaanallah. Yaa intala gartee haadha fi abbaa namaatti gartee mataa jabaattu. Yaa gurbaa atillee haadha fi abbaa faamilii, amma dhiirti garii haadha fi abbaa intalaan jaalatu. Haazaa dayyuus kun dayyuusa mataan isaatu. Dayyuusa guddaa. Ati yoo haadha intalaan jaalanne intala isii akka intala amata meeqa itti laffaate sheekh, amata 18 yoo fuute ama 20 itti laffa'anii bar katakkaa nyaataa fi dhugaatii ati irraan eeggamin haati isii abbaan isii itti laffa'an sii kannan, intala jaalatan ta akka isaan bira teessullee fetu sii kannanii. Laazima haadha fi abbaa kabajuun. Ammoo ati dhiiraa irra hamaa bakka tana dhalaan jabduudha faamilii irratti. Ka dhiiraa intala dhalaa takka, intala dhalaa ta yoo agartee hiikee ta biraa fuudhuu danda'u tan haqa olii himnaa beektaa, abbaan fedhe dura dhaabbatu hin danda'u. Haadhaa fi abbaa kan kee jannata keetii beeki. Intalti dhalaadhaa guyyaa heerumteerraa amriin haadhaa fi abbaa irraa bu'a. Tola isaanii ooluun akkuma jirtu jirti, garuu ammoo amriin ka eenyu dabara? Ka jaarsaati. Ammoo ati gartee namticha mataa jabaatu dhagaye, amriin ummaa teetii fi abbaa keetii bar. Umar maal jeen? Abdallaa hin gaafa hiiki jeen jaartii tan. Nabi Ibraahim illee maal jeen Ismaa'ilin? Tana jijjiiri jeen. Gartee abbaan kan kee hiiki siin ja'u mirga qaba. Ilmaan dhaltullee haadha fi abbaan kee haqni isaanii sirraan bu'aati, garuu isilleen isaan kaddamuun dirqama irra jira. Ammoo amrii immoo kan irra jira, ka jaarsaa irra jira. Ati immoo dhagayi sirritti, maamma kiyya, namni dhiiraa chaansiin inni qabu haadha fi abbaa isaa kaddamuu qofa. Haga jirutti jaartiin haadha fi abbaan taane hiikamuu qabdi, hiikuu qaba. Wallaahi isin jee tun shakkiin goonu. Inninis isiinis akkanumatti nama haadha fi abbaa isii jibbu kam heerumuu hin qabdu jechuudha. Toluu qaba namni sun. As deebi'aa ikhwaanii, karaa Rabbii haa deebinu. Haadha fi abbaa keenya laal mee, ambiyoonni nu caalan siifaa isaanii ilaalame. Yahya irraa Rabbiin haasawee maal jee? وبرا بوالديه je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadha fi abbaa isatti Yahyaan jee tola ooluu ture je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Maal jee? وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا jee. Gartee jabbaaran jechuun nama mataa jabaatu isa. Akkas. Nama qalbii jabaatu, nama mataa jabaatu, doofaa dayyuusoo maan galleef akkamitti haadha isaa daleeydutu ija jaaboo. Wallaahi wanni akkanaa ati inumaa ati ni dhageesseemi, an ammoo nama bira ja'ameen naa hime. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dhuftee haati mana barnootaa qoraan gurgurtee maallaqa isaa kan nu dhufte tun oonyu jennaan, saahiboonni isaa bar tun daleeyduu teenya jeen. Gartee ummaa tan ta'e akka ati piroofeesara taatu barisiisi godhe. Ambiyoonni Rabbii duuba akkanatti walii dhaamuu turan si galee. Ambiyaan yoo akkana taate nuti maaliif karaa haadha fi abbaa tola ooluu irraa fagaanna? Hadiisa meeqessaa Jureejii san nu himi. Jureejiin gartee haatiin abaartee miire yaa Rabbi fuula itti ofi. Duuba obboleeyyan kiyya, wallaahi gartee akka malee gartee waan haadha abbaa jechuun rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam irraa bu'e. Duuba obboleeyyan kiyya, haadha abbaa keenya Rabbiin islaama nuuf godhu jechuun wallaahi waan safaaxaati miti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam guyyaa kaan deemee qabrii dhaqe. Wayita qabrii dhaqee boohe, qabrii irra taa'ee rasuulli keenya sallallahu alaihi sallallahu wasallam. Alaihi wasallam. Wayita boohe waan jee, sahaabaan radiyallahu anhum itti dhufaniiti, yaa ergamaa Rabbii, sallallahu alaihi wasallam maaltu si boochisee jedhaniin. Rifatanii sahaabaan ergamaa Rabbii wajjin sallallahu alaihi wasallam boohanii jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Wayita kana rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummaa tiyyaaf araarama kadhachuu na dhorke jeen. Duuba obboleeyyan kiyya, nuti ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadha abbaa keenya gartee Muslima nu godhe. Muslima nu godhe. Muslima bira kutee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haadha abbaan keenya warra diin jaalatu. Naam. Yooniif gartee har'aan tana nuti haadha abbaa keenya hin kaddamne gaafni nuti haadha abbaa keenya hin kaddamnu hin jiru. Qissaan tun akkuma inni jee qissaa ajaa'ibaati. Namni gartee kheyrii dide jazaa isaa ni argata. Naam. Maal jee Jureej duuba nama akkaan Rabbi gabbaru nama gartee naaf isinirrallee Rabbi gabbaru Jureejiin nama gartee akkaan Rabbi gabbaru duuba ka'eetii gartee gandarraa bahee goojjoo takka galee jaan ibaadaa godhuudhaaf haati isaa yaadde mucaan gandarraa bahee ijaan hin arkitu haati isaa jechuudha. Wayita kana laaluudhaaf haatee goojjoo sanitti itti dheeyxe. Mucaan gizee isii dheeyxu hundaahuu ibaadaa godha ni salaata. Salaata hidhatee jira yeroo sana. Salaata hidhatee jira. Kun arraas mucaan kun dhiiroo ibaadaa naqtanan fixatu jetteetuma eeydee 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 ofirraa isaa dubbisu dhabdee ofirraa kaatee deemti. Guyyaa kaanis akkasuma eeydee isaa ofirraa dubbisu dhabdee kaatee deemti. Guyyaa kaan mucaa gartee arraan tana sima arku malee hin deemu na dubbistu malee gartee na dubbistu malee hin deemu na laale jetteen. Mucaan gartee Allaha Rabbii wa ummi. Dhiiroo gartee yaa Rabbii salaata keetiin oofe moo ummaatiyyaan dubbisa. Je'ee waan godhu wallaalee ifirraa gartee tanuma Rabbii tana dursaa misa je'ee usetti oofe. Allahu Akbar. Salaata sunnaatii beeki silaa salaata sunnaa san achuma dhaabee haadha dubbisu qaba. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaata sunnaa keessa yoo jiraatte salaata sunnaa san cabsitee akka gartee haadha abbaa akka gartee ati bar ummaa teetiif awwaattu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajajee bar. Ka gartee har'aan tana nuti osoo arki osoo dhageenyu akka nama hin dhageenye nurraa dhiisi moo? Ammaan tana yaa'ii isaanii hin dandeenyuti akka nama usii caljii deemu. Jedhanii usanii deemanii bar. Duuba wayita kana waan jetteen boodarra yaa Rabbi fuula gartee inni naan laaluu dide kana fuula gartee sharmuuxaatiin laalsiftu malee hin dhiisin jettee biraa deemte jechuudha. Abaartee. Abaartee. Gaafa kaan banu Israa'el bar mucaan kun bar Jureeji jedhanii bar nama ibaadaa nama ajaa'ibaa jedhanii wayita isaan haasawan Yihudaa ni beekta amala isaanii. Dhalaa Yihudaa takka waan jette gurbaa isin akka faarsitan kana bishaaniin jala haasaa jette. Yihudaan namaas dhalaa baree uummata addunyaarraa baree durallee. Maaliif jennaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala bareedina dhugaan kanneef. Ilmaan gartee warra Yaaqoob. Yaaqoobi. Duuba isiin jennaan hin dandeessu kana jedhaniin. Yoon amma bishaan jala haasee isin hin garsiifne ni arkitan jetteen. Dheeyxeet gaa tottolfattee shirshir dureette mucaan laaluu didi. Gamana deemti gamanas deemti mucaan laaluu didi. Boodarra waan goote yoon amma maqaa isaan balleessine jetteeti tiisitee naannoo san deemee gartee firraa re'ee tiifatu tokko bira dheeyxee mucaa sanii wajji raftee isarraa ulfooytee as garagaltee waan jetteen kunoo ulfa kana gartan jettaniin gurbaa isin akka faarsitan kana kunoo gartee kana jetteen gurbaan isin gartee asii dachii dhiittaniin maal gartee asii juree juree jettan jettee maqaa isa balleessite. Wayita isiin deeyse ummanni dubbii tana dhageenyaan deemanii gartee mana isaa hunda caccabsanii isa hunda tumanii ati gartee as keessa galtee adaanuu noo waan biroo oofu jirta jedhanii maal rabbi gabbartaa miti. Maaliin balleessa jiran? Akkanatti ati intala akkanaa zinaa daleedee gartee ati ilmoo isiirraan dhalle mee deemaa fidaa ilmoo san. Rahaata lama salaateeti fuudhee gartee mucaa garaa keessa waraanee qubaan. Mucaa abbaan kee eenyu jeen ilmoo amma dhalatte jechuudha. Ilmoo afaan hin beekne. Mucaa abbaan kee eenyu jennaan abbaan kiyya tiisiteedha mucaan. Allahu Akbar. Tiisitee re'ee sanii. Tiisitee re'ee sanii jee haa gartee abbaan kiyya. Mucaan je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muujizaa sanirraa mucaa dubbisee ummanni gartee rifatanii boohanii dhiifama kadhatanii anaami Rabbii keessan dhiifama kadhadhaa jeen. Huggusuma gartee mana dahaabarraa sii ijaarra lakkii dahaaban fadhooni goojjuma tiyya san naa deebisa torma citaa san je'ee gartee mana isaa ijaaranii fi akka ajaa'ibaatti dhiifama jedhaniin jechuudha. Laakiin Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal godhe? Intala gaafa duraa gartee isiin laaltu malee yaa Rabbi laalchiftu malee dhiisin jetteen san. Bakka hin geessu. Gaa osoo isiin intalti gaafa duraatti dhufte laalu deemire gaafa isiin ilmoo qabattee dhufe laazima arke jechuudha. Allahu Akbar. Arke fuula gartee duuba obboleeyyan kiyya wallaahi summa wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aayii haadha abbaa qeebalu malee hin taane sin jedhe. Abaarsi isaanii illee ni qeebalamna. Abaarsi isaanii illee qeebalamu malee hin taane. Ati deem gartee gommaa afaan gartee hiraata gommaa ta'i jetteeni ka Rabbiin akkasitti nama ija teenyaan arkinee jira. Ka gartee haati akkasii abaartee guyyaa kan gabbee baabura jala seeni. Allahu Akbar. Allahu Subhaanallah. Duuba gartee wanni haadha abbaan kadhatan malee kadhatan taatu malee hin taane khayrii taatus sharrii taatus. Duuba gartee dhalaan teenya ta heeruma dhabde. Dhiirti teenya ta fuudha dhabde. Riskii qallatte. Waa hundaa'u kan namaa furu eenyu? Rabbuma laakiin haadhaa fi abbaan hulaa gartee duniyaa fi akhiraa hulaa milkiiti jechuudha. Obboleeyyan kiyya duuba inshaallahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala, duuba obboleen kiyya, gama gartee Rabbii haa deebinu, haadha abbaa keenya insha Allahu ta'ala haa kabajnu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, jazakallah khairan, Quraana keessatti ajaja gartee haadha fi abbaadhaa tola isaanii ooluu, isaaniif ajajamuu dubbata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ربي سبحانه وتعالى ni murteesse je. ربي سبحانه وتعالى hukmi godhe. Maaliif akka gartee Rabbiin malee subhaanahu wa ta'ala nama tokkolleehu waa takka Rabbiin alatti hin gabbarre. وبالوالدين إحسانا je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haadha fi abbaa keessanitti tola ooluu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinirra kaa'ee je. إما يبلغن عندك الكبر je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. أحدهما أو كلاهما. Si biratti atis fuutee ilmaan qabdu, faamilii qabdaa beeki. Si biratti yoon tokkoon isaanirraa takka abbaan kee si biratti, takka haati tee si biratti dullooman, takkaa'uu isaan lameenu, أو كلاهما je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فلا تقل لهما أف je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. شوف, shayni reefu waa hedduu hime. Ka gartee haadha fi abbaa isaa mana ari'u, ka haadha fi abbaa isaa jaartii jecha mana ari'u irra kalimaan gad aantuun araba keessatti jaan uffitana jaan arraba keessaa. Rabbiin kalimuma uffisanuu haadha fi abbaa keessaniin uf hin je'inaani, ummaan dhiisan dadhabe uf hin je'inaan ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammas ولا تنهرهما ja Rabbiin hin xixin haadha fi abbaa hanke. Nu dhiisaa gaafa hin dandeenyu, maarriyyoo maarriyyoodha, maal isin gistaan madrasaa jettan, gistaan maal jettan, ogga dardarummaan si kaati gartee haadha fi abbaan kee arrabsuu san baana. وقل لهما قولا كريما ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jecha gartee gaarii, jecha bareedaa. Maaliif isaan kun bar gaafa si guddisan. شوف, qissa ajaa'ibaa takka, qissa ajaa'ibaa takkan si hima. Qissumaa qissaa dhalaa. Wallaahi, gurbaan abbaattu gurbaa waa gaafate. Abbaa, wanni gartee amma bararee hularra dhaabbate kun maali jaan. Sa abbaa iyyaan agartee ni garta, abbaan ni dulloome ni gartaa. Maal na gaafata abbaa, maal na cinqitaa jaan gurbaan. Yaa gurbaa kiyyamee, wanni bararee amma achi dhaabbate kun maali jaan. Ammas abbaa, maaluma se'ati, maal na cinqitaa, mee laali jeen. Jee gis jaa gaafate jeheen irrattuu gurbaan ni dhibsate. Duuba waan abbaan jeen kan xiqqoo irraa dhagahee beektaa, kitaaba baase abbaan deeme. Gaafa ati amata 4 jeen, gaafa ati ijoolleedhaa, gaafa ati xiqqaadhaa, harraageessi yeroo 96 dhufe bakka tana qubate jeen. Na gaafattee yeroo takkallee sin dinne jeen. Harraageessi honoo katabbiin qabaa jeen. Ijoolleedhaa wayii beekaa. Ijoolleedhaa wayii beekaa. Irra deebee gaafata. Irra deebee gaafate jee. An arra dulloomee abbaan kee as gahee yeroo jaasi gaafadheeti, ati ammoo gartee nu dadhabde jeen. An ammoo yeroo dila san sii deebisee jeen. Mee maal irraa garta qissaa tanaa fi hiikka ayata Quraanaa sanirra illee? Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi gaa waan ajaa'ibaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala asitti obboleen kiyya osuma gartee tola waliin ooluu jirtu, tola waliif ooluun osoo jirtu, laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata tana keessatti warra kaan irraa adda godhe, warra kana sadarkaa isaanii. Maaliif gizeen gartee namni akkaan dadhabuu gizee dulloome. Gizee sana ammaan tana asii ka'ee gartee waan xiqqishoo takka achii fudhatee gattaa'uudhaaf ka'ee gartee waan sa'aa dheeraa dalagu takka dalaguuf yoo lafaa ka'uu taate malee, asii ka'ee achi waan xiqqoo takka fudhatee gattaa'ee kana itti ulfaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo tana kopha keessaa baasee maal jee? إما يبلغن عندك الكبر. Yoo gartee isaan si biratti bakka dullumaa gahan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فلا تقل لهما أف. Maaliif namni gizee dulloome kana akkuma gartee amma qissaati fidde kana gaafii heddummeessa. Gudee mee deem waan san naa fidi, ni fidda tanaas. Wayida ol ka'uu gartee ol ka'uu amma ol ka'uu wayi danda'anii. Ammas mee waan san as kan, mee waan san akkas godhi, mee waan san akkas godhi. Jidduu tanatti ati gartee isaan kana hiifattee, uff, nu cinqan gaaboo, maal gizee takka gartee ergaan hin dhumanne tun ja'a namni. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kanarraa nu dhorkee akka gartee akka xayyaaraatti, akka gartee maashinaatti, osoo waan takka osoo gartee xiqqollee isaan jalaa jijjiirama gartee isaanitti hin agarsiifne, akka gizee hunda isaan kabajnu, akka gizee hunda isaaniif ergamnu, akka gartee isaan hunda amma addunyaa irratti mana dullootaa jedhanii jira. Allahu akbar. Subhaanallah. Mee ilaala aadaa Yahudaa, aadaa gartee uummata najisaa kana ilaalame. Haadha abbaa bakka silaa gartee ilmoon itti dalaydee gartee silaa isaan kaddamtee itti milkooytee ittiin jannata seentu, isaan mana dullootaa jedhaniiti achi darban. Achitti wilii mootummaa bajata baasaa fi. Ilmoo isiin beeytu, waan takka akkoon beeytu, akkayyoon beeytu, waan takka halas. Kun silaa yeroo silaa jannata irraa fudhatan yeroo tana. Yeroo gartee isaan amma silaa dadhabanii gartee mee kottu gartee guutee harka kana na qabiiti gartee ganda kana na geessi. Mee kottu gartee ganda kanaa wajji dhaynee deebinaa as qabadhaa siin si wajji deema. Gizeen silaa jannata irraa bitatan sun ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala immaa yabluqanna cindaka alkibara ahaduhumaa jee Rabbiin irraa haasa'u yeroo tana. Laakiin yeroo akkanaa tana namni maal godha ofirraa fuudhanii takkaa'oo gartee daleeyduu faa godhaniif. Dandeenyu boodu dullatti yaa isiitiiti chumatti gartee waan isiin feetu itti kannaa jaan. Takkaa'oo gartee fuudhanii ofirraa baadiyyaa fatti ergan jechuudha. Si galte kun hundinuu maali? Haadha abbatti mataa jabaachuurraa jechuudha. Yeroon gartee silaa haadha abbaarraa jannata fudhatan yeroo tana. Rabbi subhaanahu wa ta'ala oduma gartee warra kun jiru ammoo warra kana sadarkaa warra kaanirra kanaa warra kanaatu gartee irra jaba jechuudha. Akka karaa tokkoon illee afaan qarree jiran afaan gartee du'aa jira warra kun. Ilmaan gartee khayrii rabbii sitti nutti haa qabu. Ilmaan haadha fi abbaatti illee tola oolu. Qissaan qissaa dhalti. Anis qisuma tana naa laafaa. Numan ja'a maaliifi barnoota qabdi. Barnoota. Bal gurbaan fuudhaaf gahee nin fuudha je'ee intala takka akka malee jaalata. Intala akka malee jaalatu keessa ummaa haadha qabaa haati isaa dullattiidha. Abbaan ni du'e. Intala yeroo haasofsiisee wanta jawan bar ani gartee nama dullacha haadha dullatti qabu wajjin galuu fedhatiin. Si heerumee mana keessanii galuu fedhatiin. Siifin baasaa bar manarraa nin ari'a ummaa tiyya. Ummaa tiyya bar baasee gurbaan mana biraa bakka fagoo baadiyyaa keessa geessee haadha mana waa takka hin jirre mana gartee ifaan hin jirre mana baqaati maal hin jaan ona keessatti haadha isaa darbee biraa dabre. Maaltu uumame san booda? Gurbaan kun deebi'ee intala fuudhuu deema. Intalti wayituma inni dhufe nama haadha isaa fuudhee irra darbe ana yoo akkam na godhu teessaa jetteen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ummaa tee fuutee an darbisiin jennaani ummaa tee darbitee jetteen. Ana yoo akkam na gootaa jetteen ati mujrima. Wallaahi jetteen. Khasira ad-dunya Laaluufi wal bara. Laaluuf isiin isa laaluuf kana dalayte. Deemi jetteen ati kasaarte. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha keessatti maal jedhe radiyallahu anhu. Sa'ala an-nabiy sallallahu maal ergamaa Rabbii gaafatan ayyul a'maali ahabbu ila Allah. Mee yaa Rasuulallah jedhaniin dalagaan Rabbi biratti caaltuun maali jedhaniin garte. As-salaa jedhan ergamaan Rabbii alaa waqtihaa. Salaata yeroo isii salaatudha. Faqultu thumma ayyi eegas booda ammallee yaa Rasuulallah tami jeen birrul waalideyn. Shuuf birrul waalideyniin bara jihaadarra bakka tanatti aantee beeki. Mi'aa hadiisni kun hadiisa mi'aawaa kana mee nu hime sheekh. Hadiisa kan bareedu. Waan ajaa'ibaati bar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif akka ilmi namaa kun amma namni gizee namaaf dhale booda irra caalaa haqa haadha abbaa yaadata. Wallaahi. Maaliif ilmoo tana gizee gartee akkaataa isii itti guddiftu mee akka dhugaatti gartee yoo fudhannu taate ilmoo tana isii nyaachisuuf, isii obaasuuf, isii uffisuuf haala dila kana keessatti dabartee ilmoon tun guddattee bakka gartee dhiiraa geessee kaan fuusisanii kaan kannanii. Nuti yeroo amma keessa jirru yeroo teekinooloojiin guddattee hattaa qaamatti illee baambarsiitti hin ijoollee. Baambarsiitti. Aannan illee kanuma tolfame magaalaa ilmineen finnu binnee itti obaasna. Zamana kana keessatti dadhabne ilmoo guddisuu. Bara zamana dur ilmoon haadha duudarra ficcaanti. Wallaahi duudarra. Jimmaan tana gartee akkasitti guddanne immoo warri dur kun akkasitti guddanne. Hundi akkasi guddate Allahu akbar. Maaliif ilmoon haadha duudarra ficcaanti. Udaan huccuu keessatti udaanti. Allahu akbar. Udaan kun narraa ajaa'iban jettu. Ficcaan kun narraa ajaa'iban jettu. Akkasitti gartee laffaateeti ilmoo tana guddifti. Duuba akkasii wajjin ilmi gartee wayita guddate booda itti garagala jechuudha. Mataa jabaata. Itti haadhatti mataa jabaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jaan duuba duniyaa tanarratti qixaanni ni turaa jaan. Qixaata gartee lama malee. San keessaa tokko haadha abbaati. Namni gartee haadha abbatti mataa jabaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osuma inni duniyaarra jiru garsiisa. Dura. Kaan silaa'uu guddaa attichi deemnaa'u. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo 100 irra deebi'ee dubbate. Hattaa kanaa miti. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gurbaan itti dhufee, yaa ergamaa Rabbii, lolaafin dhufee jeen, jihaadaan deemuu barbaada. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, haadha abbaan keenya jiranii jeen, ee ni jiran. Sallallahu Duuba alaihi akkamitti dhiiftee biraa dhufte jennaan, wallaahi gizee nan biraa deemu san ni bohan jeen. Allahu akbar. Jennaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jeen, beenu jannata barbaaddaa jeen, ee been akka gartee isaan boochifte sanitti isaan kofalchiisi jeen. Gaafa gartee isaan si koflan san jannanichi tafe, been haadha abbaa kee kofalchiisi jeen. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala reefu waan jenne, wasaahibuhumaa fi dunyaa ma'ruufa. Ma'ruufa. Ayata san gartee osoo hin fixin irraanfadheewu. Saahiba godhadhuu jaa Rabbiin. Haadhuma fi abbaa kee. Haadhumaa fi abbaa kanaa'u saahiba godhadhuu jaa. Bakka kana ammaan tana namni saahiba hedduu tokko bakka kana bu'e. Tokko haadha ilmaa gartee haadha abbaa ajajinaan waan takka godhan walitti naqatan, haani baanii kutan. Takkaa'oo ta'anii telefoona laaqan. Haadha fi abbaa bira deemaa. Haadhaa fi abbaa bira deemnaan usanii ta'anii telefoona laaqanii, guddee telefoona tana lafa kaayi, lafaa kaayi mu'etti naati. Intala telefoona tana lafa kaayi. Mucaa telefoona tana lafa kaayi hin jedhu mu'ettiin. Silaa gartee isiin akka gartee isii wajji taphatan feeti. Akka silaa gartee isii bira ta'anii wajji bohaaran feeti. Akka gartee ummaa jedhanii gartee bira ta'anii bohaarsanii takkaa'oo gartee ergamanii feeti. Ammoo gartee nuti telefoona biraan kaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala saahiba godhadhuu jedhe. Saahiba godhachuu tana keessa waa hedduu takkaatu jira. Saahiba yoo godhatte mistira kee itti himta. Saahiba yoo godhatte haajaata itti himatta. Saahiba yoo godhatte waan silaa gartee barbaaddu hunda itti himta. Rakkoo sirra geesse hunda itti himta. Haadha abbaan kun wanni gartee isaanii achi sirratti aanu hafne beeka. Wallahi hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mee ilaali. Sadarkaa gartee isaan kana keessa dabarsaa as fide. Dura gaafa gartee haati waan oowwituu nyaatti. Rabbiin achuma cinaa qabee, akkasuma ammallee amma qaccee takkaa barbaree faa nyaatti. Rabbiin achuma cina qabee san bira kottee, ilmoon tun wayita guddatte hirribatti hin dhiiftu. Akkasi san hunda gartee keessa dabarsee, meeqaa meeqa ta'u osoo gargartee ulfa garaa qabdu, ulfoota ilmootu gartee somba seene, ilmootu gartee onnee maariyyoo seene jedhanii taduuti ilmoo sababa gartee ilmoo sanitti jechuudha. Kana bira kutee duba keessaa bahee, rakkoo tana hunda keessaa bahee, namni gartee eega duniyaarra dhufe booda saahiba godhadhaa Rabbiin jeetana, akka waan gartee Rabbiin salaamaatuma bira dabraa jeetti dhufee, uummanni nyaatan ni jirti. Gartee jiraattee nyaate yookaan beekute. Bira gattaa'ee bara ummaa irraan tana akkanaati, ummaa irraan tana akkanaati. Mee akkana jee gartee waan takka illee yaada isaatiin dabarsu. Takka intala taatus wajjin dabarsitu. Inumaa gartee sani bira kutanii yoo gartee nama jaalatan qabaatanillee, takkaa'uu gartee fuudhaa barbaadanillee, haadha osoo haatiin dhageenye ganda ollaafatti hima jechuudha. Saahiba gartee isiifatti hima, takkaa'uu gartee nama birootti hima, haatiin dhageessu. Kun maali, dogoggora gurguddaadha jechuudha. Intala taatus namni silaa gartee dura mammii barra akkana akkana akkanaati je'ee gartee namni silaa itti marachuu qabdu haadha. Laazima booda dhageessi. Mistira kan baastu ture. Mistira kan baaf. Kabiraa abbumti fedhanii baasu. Yoo niif gartee toltuu taate itti kakaafti. Gammadu yoo hamtuu Yoo hamtuu taate irra dhorkiti. Boodarra gad deebitee amma dhorkitee dhorkitee isii dura gartee alatti gartee akka hirmuu teessuu fi waa hunda nama birootti himtee miti. Booda duuba gaafa haati waan kanarraa dhaabbadhu jetteen balaa kaafti jechuudha. Rakkoo kaafti. Kun hundinuu rakkina gartee nuti mana keessaa dalaguu Haadha fi abbaan keenya akkuma gartee hadiisa dheeraa gad dubbannee, quraana gad dubbanne, rahmata garaa nu laafuu, garaa laafina gartee haadha fi abbaan ilmoof qaban, halkan qaaxiraa bulanii isa nyaachisan, halkan qaaxiraa bulanii hirriiba dhabanii fi beeki ifi hirriiba dhabanii ni garta kaa. Amma namni ilmoo qabu barra ni harkaa miire, halkan haga ilmoon amata 2 3 sirraa geessitu rafuun hin jiru, akkanuma dhaabbattaan ilmoo san darbitee biraan raftu. Wallaahi haati gaa sanumaa waliin guyyaa kana guutuu itti laffaati. Abbaan manaa silaa hojii oolee dhufa, galgala inninis hojii lafaa. Ilmoo tiyya tana darbee maaltu na cinqite, gartee an dhaleetillee na cinqite, darbinee hin rafnu. Haadha fi abbaan ilmaan akkas oolu. Shuf, rahmata haati ilmoodhaa goote ka Rabbiin irraa gamme tokkon siima dhage. Aayishaan radiyallahu anhaa intaloo takka ta sadaqaa kadhattu, ilmaan lama, sabiyyii ijoollee xiqqoo lama fudhattee, yaa ganda Rabbii sadaqaa naa buusatee mana Rasuulaa dhufte sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Dhuftee Aayishaan sallallahu alaihi wasallam waan nyaatan hin qabanii, teemira firii sadii mana keessaa qabdi. Firii sadeen kana isaan nan meeqa? Sadii. Haadhaa hojjete fuutee kan niteef. Subhaanallah. Teemira ijoollee xiqqoo takka takka kan ta'e ifillee harka qabatte. Laal haga ijoolleen isii nyaattutti isiin nyaattu bara. Haati tun mee laal. Ijoolleen nyaattee fixxee yaa ummaa amma nu kan janiin. Teemira adda baqeessitee ifii beelasanii wajji ijoolleedha afaan keessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gama nabiyyi keenyaa waayii godhe beeksisa. Subhaanallah. Nabiyyitti hime gartee Rabbiin intala san irraa jaalate. Allahu akbar. Rahmata isiin gartee ilmaanii gooteen. Allahu akbar. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam gartee Aayishaan waan irra uumame kana nabiyyitti himeetti akka malee gartee hawwiidhaan eegi rasuula kana sallallahu alaihi wasallam. Wayita rasuulli sallallahu alaihi wasallam achi dhufu yaa rasuulallah ittiin sallallahu alaihi wasallam. Barga akkan akka isii himuu deemtu mee dhaabbadhu jeen Jibriilus dara dhufe. Intala takka ta ilmaan isiitiif teemira adda baqeessitee afaan keessaaf Jibriil dhufee dubbataa beeke. Subhaanallah. Haadha jechuun rahmata akkanaati jechuudha. Sahaabaan tokko rasuula rabbii bira dhufee mubaaya'aan si godhaa jeen hijira irrattii fi jihaada Karaa Rabbi irratti. karaa rabbi irra jihaaduu fi hijiraa deemuuf ammallee ajirii rabbi irraan barbaadaa jeen. Hayyee. Hadiisa san irratti rasuula rabbi maal jeebiseef itti si itti guute jechuudha. Haadha fi abbaa irraa dubbate jechuudha. Hijiraa fi jihaada irrallee maaltu caala? Haqa haadha fi abbaati. Haadha fi abbaan keenya hagan takka nuuf laffa'an hagana takka gartee nuuf rahmata godhan mee gartee tola isaanii ooluu keessatti haadha fi abbaa keenya gartee rahmata isaan nu godhan san nutillee rahmata isaanii godhuun akkamii? Subhaanallah. Maaliif jennaan wanni kun beektaa waan lakkaa'amee dhumuu miti. Naam. وإن تعدوا نعمة الله لا Laa تحصوها. tuhsuhaa. Akkasuma haadha abbaatillee wanni gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala galata isaanii galchuu hin dandeessan wanni jeef hattaa waan ja'an ilmoo tana haatee wayita hokaa haatee deemtu huccuun gaabii fanaa hokaa haatti. Duuba waan ja'an odoo gartee waan feete gootee fi rifaatuu gartee takkitti haati teenya yerooniif gartee isiin takkaa'oo gartee aayyoon teenya akkas yeroo gartee aayyoon teenya huccuun tun fitirraa jettee isiin lafa buutette jettee rifattu san takkittii san odoo gartee takkittii sanuu odoo waan feetan gootan hin kafaltaniif jedhe. Duuba haadha abbaa jechuun waan safaataati miti. Duuba obboleen kiyyaa mee gartee laalaa mee karaarra ilmoo gartee abbaan darbe wallaahi hin sin jee haati deemtee sadaqaatti kadhatti. Allahu akbar. Mee gartee dhiira ilmaan guuree karaarra deemee sadaqaa kadhatu ilmoo gartee ilmoo daa'ima harka qabatee sadaqaa kadhatu laalame jira. Yoo jiraatellee akka harree adiitti tokko tokko hin arkitu. Ta gartee yeroo hundaahu ilmoo qabattee yoo gartee roobni itti roobees yoo barandaa waliin bultees yoo akka feete taatellee ilmoo tanaaf ilmoo tana gartee itti beelettetti dheebattu haadha. Tanaaf duba rabbii subhaanahu wa ta'ala haqa haadhaa caalchise. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jeen yaa ergamaa rabbii eenyuttiin tola oola jennaan ummuka thumma ummuka thumma ummuka afree isaa irratti thumma abaaka jeen 75% haadhaaf kenne hadiisa kana keessatti ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam maaliif waan itti gartee waan harmeen teenya haati teenya aayyoon teenya wallaahi duniyaa tanarraa wanni gartee isiin itti qixxootu takka illee nu hin jiru. Waan birooti miti gartee ahii takkatti gartee isiin ihe gizee dhaltu jettu maaltu kafaluu danda'a? Wallahi hin dandeenye. Nam tokkolleen kafaluu hin danda'u.